Namni addunyatti milkaa'uu feetu, aakiratti milkaa'uu feetu, nama lamaan kana ofirraa eegi. Nama lamaan kana ofirraa eegi. Jarri lamaan kun yoo si dhoorku baate, share godhi hiriyoota keetiif. Khayrii hunda Rabbi share si haa godhu. Salaamtaan irraanfanne, assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Obboleen kiyya qaqqaali. Jarri lamaan kun addunyaa tanarraan gaatii jirtu, wanni isaan fedhan maali? Wanni isaan fedhan maali? Akka ati sharrii hojjettu, badii hojjettu fedhan. Si galtee, yeroo hunda badii dalaguu, haqa namaa saamuu, dhiiga namaa gannaquu, nama walit diruu, nama hamachuu, nama xiqqeessuu, nama arrabsuu, cubbuu namarra kaa'uu, nama eebbeessuu, nama xiqqeessuu, namatti roorrisuu, rahima firraa muruu, ollatti roorrisuu. Jarri lamaan kun jechuudha. Wanni isaan fedhan bakka ibaadaa irraa si fageessu, beekumtii barbaadu, haanaa harkanii barbaadu, miidiyaa kanarrattis muuziquma share godhu, dubartii taatu suuruma sii post godhu, wahuman taane share godhu, kaanis jaartii isaa harka qabatee as qabatee share godhu. Nama jara lamaan kana jala deemuutu waan kana hunda hojjeta. Namni jara lamaan kana jala deemu waan kana hunda ni hojjeta. Haqa namaa ni saama, amaana balleessa, amantii waa bira kaattu amaana balleessa, jaarsa jaartii wal jaalattu addaan facaasa, rahima wal jaalatu adda mura, ollaa nagaan jiraatu adda mura. Si galtee, inni yeroo hunda keessatti nama hamachuu, nama xiqqeessuu, namatti roorrisuu, hamtuu nama yaaduu, hojiin isaa kana. Namni jara lamaan kana jala deemu jechuudha. Jara lamaan kanarraa, jarri lamaan kun akka ati ibaadaa salaata shanan yeroo irra salaattu, akka ati zikirii heddummeessitu, akka ati sunnaa heddummeeffattu, akka ati du'aa'ii guddiftu, akka ati khayrii hojjettu numan fedhan. Waan Rabbi si dhiyeessaa gabaabdutti akka ati hojjettu hin fedhan. Hin fedhan. Hattaa yoo Quraanaan qaraa jettee garee keessa seentellee, TikTok isitti yoo as deebite, suuraa sii post gooti. Muuziqaa share gooti. Waan hin taane share gooti. Dhiiraas ta'e dubartiis ta'e, ifit deebi'aa, if laala. Mana keessa galtan laalaa isinummaan. TikTok irra jirtan isinummaan deebi'aa laala. Facebook keessanis laala. Hojii teessan laala. Akkana bara. Namni jara lamaan jala deeme hojiin isaa fokkottuudha. Yoo asiin kayrii xiqqoo share godhellee, asiin sharriin isaa bakka hunda guutu. Mana keessatti ol ka'ee ibaaduman godhu. Salaan isaanii buburre. Wanni isaan gammachiisu nama hamachuu, nama xiqqeessuudha. Jara lamaan kana namni qaalii godhe. Tokkoffaan sheeyxaana. Rabbiin maal jedha? Irraa ifee gaanuun je'eeti, "Inna shayxaana lakum aduwwun fattakhiduuhu aduwwaa" jedhe. Sheeyxaanni, hordoftoonni Ibiliis, waraanni Ibiliis xilaata keessanii, ifirraa eegaa jee Rabbiin. Eha, abbaa keenyarraa Aadam irraa eegalee, alayhi salaami, ilaa irraa if qabee jira inni ilmaan namaa kana jallisuudhaaf Ibiliis. Tanaaf Rabbiin xilaata aduwwii keessanii iyya banadhaa, galgalaa ganama firraa eegaa jee Rabbiin. Sheeyxaana firraa eegaa. Waan inni isinitti hasaasu hin hojjetinaa, hin fudhatinaa jee Rabbiin. "Innamaa yad'uu hizbahu liyakuunuu min ashaabi sa'iir." Wanni maali? Sheeyxaanni hojiin isaa si jallisee karaarraa si meeysee akka ati ibidda jahannam wajji seentu hojiin isaa kana, wanni inni fedhu jechuudha. وقال الشيطان لما قضي الأمر، waggaa warri jannataa jannata seenee, warri ibiddaatis ibidda seene, guyyaa qiyaamaa maal jedha shayxaani warra isaa wajji ibidda seeneen? "إن الله وعدكم وعد الحق." Baallama dhugaa Rabbiin isinii seenee jira. Baallama dhugaa, ka qaceele jannata akka seenu, ka jallate ibidda akka seenu, ambiyoota isinii ergee, Rabbii karaa haqaa isinii bayaansee ture. Shayxaana jaaniba haqa Rabbiin isinif fide, garuu "فأخلفتكم." Haqa san akka isin faalleessitaniin isin godhe. "ووعدتكم." Baallama kijibaatiin isinii seene shayxaana jaaban. Arraan isinii tumsuu hin danda'u, isinis naa tumsuu hin dandeessan, humaa isinii godhuu hin dandeessu, hin danda'u, humaa naa godhuu hin dandeessanii. Khalaas, eegaa akkana jaa shayxaanii guyyaa san jechuudha. Aduwwiin duraa shayxaana, haa ifirraa eeynu. Hojiin isaa zikrii namatti hin dhiisu. Ati Rabbi dhiyaachuu kee hin fedhu. Sheyxaanni jechuun abbuma fedhe hanqa ati addunyaa irraa deemtus hin dhiisu sheyxaanni. Yoomiyyuu taanaan ifirraa ayinu. Yeroo dogongorre hunda haanuma tawbannu. Yeroo dogongorre hunda haa tawbannu. Xilaanni lammaffaa kan sheyxaana irra hamaadha. Kan sheyxaana irra hamaadha nafsiyya. Lubbuma teenya tana. Rabbii maal jedha? Afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaa wa adallahu Allahu ala ilm. La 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 la. Siin garree yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama Rabbii isaa lubbuu isaa godhate. Akkana jechuun akkami? Waan lubbuun hojjedhu jettee ni hojjeta. Zinaa godhi jettu ni godha. Farshoo dhugi jettu ni dhuga. Haqa namaa nyaadhu jettu ni nyaata. Nama hamadhu jettu ni hamata. Nama bultii namaa facaasa yoo ni facaasa. Fattaalummaan nama jidduu deema. Cubbuu namarra kaaya. Waan lubbuun itti ajajju hunda numa hojjeta jechuudha. Eega hayni itti dhufee fudhachuu didee jechuudha. Namni nafs, lubbuu isaa tana Rabbi godhatee wahuma nafseen itti ajajju hojjetu, wa adallahu Allahu Rabbiin isa jallisa. Alaa ilmiin maaliif eega haqa bayaanseef booda Rabbiin namni kun hin qaceeluu waan beekuuf jallina isaa keessatti isa dhiisa. Akka namni kun haqa hin fudhanne, akka namni kun nafsee jala deemu waan beekuuf jechuu beekumsa irratti jallina keessatti isa dhiisa jechuu Rabbiin isa dhiisa jallina keessatti. Rabbiin warra san nun godhini. Tanaaf Rabbiin aayata biraa keessatti وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى jedha. Namni waan lubbuun isaa feetu tana لا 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 وأما من خاف مقام ربي eegaan du'e niin kaafama qabrii keessattis gaafii jira si galtee kaafamuutu jira Eegaan kaafame fuulduree Rabbii kiyyaaniin dhaabbadha. Waan tana hunda Rabbi irraa na gaafata je'ee Rabbi sodaatee Rabbii jecha waa hunda badii hundarraa fagaatee sodaa Rabbii as jidduu kaayyatee yeroo hunda jechuudha. Sodaatee ningaa fuulduree Rabbii hoggaan dhaqe je'ee sodaatee eqa. Wanaha nafsa anil hawa waan lubbuun isaa tun itti ajajju fedhii nafseedhaa hunda jalaa dhoorkee salaata yeroo irra salaatee soommana soommanee sunnaa heddummeeffatee quraana qara'ee zikrii guddisee bakka itti nama hamatanirraa fagaatee nama walitti diruurraa fagaatee nama arrabsuurraa nama xiqqeessuurraa nama eebbeessuurraa waan lubbuun itti ajajju hundarraa fagaate. La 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 Rabbi sodaa jecha rahimaas kanuma isaan firraa muran maxxanfatee ollaa isaattis tola oolee si galtee haqa namaa firraa eegee haqa Rabbii firraa eegee namni suni jannanni mana isaatii ja Rabbiin jannata keessatti warra wajji waaru warra jannataa Rabbi nu haa godhu jannata irraa illee firdoos keessatti warra wajji gammadu Rabbi nu haa godhu tanaaf obboleen kiyya qaqqaalii. Nafsee fi sheyxaanni walladiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa yeroo hunda jihaada itti haa goonu. Jihaada godhuun barbaachisa. Lubbuu teenya tana kheyrii dalaguun feetu. Dirqinee kheyrii haa hojjannu. Haa kheyrii dalagannu. Hama namaatii fi wahuma dalagaa teenya balleessaa irraa haa fagaannu. Nama arrabsuu, nama xiqqeessuu, sharrii share godhuu, sharrii hojjechuu, haqa namaa saamuu, haqa dhiiga namaa gad naquu, waan Rabbiin jibbu hundarraahu fagaannee kheyrii haa dalaynu. Yoomiyyuu taanaan ni duunaa ni beeyna. Dhiiroo, eega duune akka du'anitti silaa hafanii wayya. Kaafamuutu jira. Gaafiidhaa jira. Gaafiidhaaf deebisaa haa qopheeffannu. Qabrii irraa kaafamuutu jira. Qabrii hoggaa seente qabriin yookaa caffee jannataati yookaa boolla ibiddaati. Tanaaf achirraa kaafamu jira. Jannataa jira ibiddaa jira. Haa dalagannuu hin ja'ati. Anaas Rabbi na haa qajeelchu. Atii na daawwattu kanallee Rabbi si haa qajeelchu. Hada wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.